tiyya tun mee maal keessaa baattii jeetiin jecha kana isin lachuutu isin darbadha isin lachuutu ka finfinnaa'u taate mee maali maali Dur jirti. yaadni si maaltu keessa jira jettee barte. Dur jirti. Na gaafattee Geeleen qofa na qabdi, dhageeffadhu na dur gaafattee nan jirti. gaafanne. Musirraan hin baane dur jirti osoo wajji nyaannu osoo wajji dhuynu wayichi dur jirti meeqan osoo jaarsa wajji mana keessa gallu dur jirti dhaan jaarsa namarra jaalattee namarra teemu. Sirraan hin baane. Waan dhugaa. Sirraan hin Waan baane. takka. Waanin siin laalaa waanin siin laalaa jettee dubbii amma Obboleettiin tiyya tun waan hin gartee an takka sana hin gartee irraanfadhee na yaadachiifte isiin tun. Gaaf tokko mana saayiba kiyya tokko turre godhu. Miyyoon takka taariba dhufteetuma Oromoo. Akaayoon tiyya furmaatee fi juwaadee adda baasuudha. Yoo akkas taate Hangaanan bittinnaa'u takka isaan lameen bittinnaa'u qaban. yoo akkas taate atummaan qalbii guuttee gara galgal. Dirqamni na goonaan juwaadee ayyi dariiqaanin furmaatee jalaa baasa. Akkas taanaan ati nama jabaadha. Bifa tanaan deemnaan kaayyoon teenya galma ni geessi. Garuu Akka gartee duumessa hidaaritti wal keessa deddeebinee eh yaa rabbi nu roobi shanyuma gartee qotanii gartee torbaan meeqa teessee dacha keessa duufte gartee san nu harkaa gartee ta'uu kaatee jechuu qabsoon teenya tun akka san hin taanetti bifa kanaan waliin. Jaalala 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 zakkoon maxxanuu bakka jirti isa dubbii keessan. Yaa aboo dubbiin waa isin bira jirtuuti. Iji. Zakkoon ifiifuu nama nu jaare. Iji. Anaa fi sii fi obboleessa kiyya kanaa'u namni akka nu jala deemee nu barbaade ifiifuu nu jala dhaabbatu jirani. Waqtii ati jaalala zakkootiin qaba. Maarreedha. Miiroo jettee dubbii darbe tirfee haasoftu san garte dubbiin san bira hin jirtu. San bira kuttee jirtiin sii jaate. Akka moggaatti mee naan galle. Akka gizee sin jiru sitti himee sii galuu qabdi haa. Geerri tiyyatti tana waa ijoollummaa taatee waan taatee waa beekaa dalaydee sin beeyne. An beekaa waan hin dalagin qabu baran. Wanni hundi yeroo qabdi nafsi. Wanni hundinuu yeroo eeggatti. Sa'aan amma nuti keessa jirru tana sa'a jaalala haasoynu moo sa'a adawwii teenya firraa eenyu? Ati jechi jiraa bara naa miti. Bar sii dubbiin sii malee baran jechutu hin jiru. Sii zakkoon na erge awwaa isin haasatu zakkoo fi geessu deema. Zakkoo irraa na qabdi. Zakkoo yoo siin fuudhe naan jee jalaan deemee heeruma. Sii jechu jiraa bara naa miti. Obboleetti tiyya jaalalti nan qabdu ganaa ilmaan kiyya san dhabee ilmaan kiyya san irraanfadhee hayaata kiyya guutuu if duuba kaayee deebi'ee heeruma barbaadaa geete tiyya ni maraatte. Dubu amaa naa galaree. Mee maalirra dhaabbadheen kaayoon tiyya maalii kaayoo tiyya san wallaaleetiin jaalalti yoo na qabdeewu Niin liqimsa malee jaalala ol hin baafadhu abbaa fedhetti yoo lubbuun narraa bahuufi jiraatte. Maa irra dhaabbadheen mee zakkoo jaaladha kaayoo tiyya galmaan geedde hin geedde. Hangaanii fi furmaatee akkaanii fi sababa isaaniitiin ilmaan kiyyallee dhabe sababa ilmaan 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 kee dhabde. Allaakin Sababa isaanii. seefa illee dubbadde seefa illee dubbadde bikka tanatti furmaata na gammachiiste wanni na gammachiisiif na gammachiiste siif hima akkatti si dhaatitti na garre Hagdaa si masaasiftee waa meeqa si goosiftee akkasi waa si leessitte garte akkasi si dhaatette mee akka naa jiyette hayyeegaa. Si fakkaate. Si fakkaate. Lakkaanuu ani Ilaa amma aduu arra na keessaa shidamu jira kan na keessaa qabbanaa sitti hin fakkaatin. Ani kaayoon tiyya furmaatee fi juwaadee adda baasuudha. Akka isaan hayaata kiyya na bittinneessanitti isaan adda bittinneessee adda baafnaan waan hin fadhe niin godhadha. Guus fadhu niin heeruma fadhu kanatti hin jiraadha guus. Ammoo geelee tiyya Tanarratti gaa. hin gawwoomin mee geeleen tiyya tun maal ba'attii ji'eetiin zakkoon heerumaa zakkoon jaaladhaa siin jee maara dhaabbadheen zakkoo jaaladha. Akka zakkoo kun dhibbi tokko naa dhufee hin jaaladhu. Sicha. Maara dhaabbadheen jaaladhame. Yeroodhaan fi waa jaaladhu hin jiru yoo dhugaa Har'a feete. kimiyaan Siin laalu dubbii bareedduun dhufte beektu. Siin Amma laalu deemte geelee tiyya. waan akka gartee manaa gartee haasoo jidduutti waan biraa feeti. Manaamatti Bifa haasa'u. tanaarra carraa na biraa isin qabdi isiin tun. Maal jettee na gaafatte? Isiin tun nama rakkatte dhugaa. Ilmaa ilan jala guurameeti abbaa manaati dhabdee ifii bukkee jajjuutti haala deemaa jirti jechuudha. Waa meeqaan kasaaree? Waa meeqa kasaarte? Dheengadda Alaan immoo deemu bitti jira isiin mana haasawaa qabu. jirtutti jechuudha. Bifuma gartee zakkuma kanaaf isii adda haa baatanii jirtaniiyu akka isin waliin garatti gartee mara dhooytee ifiif gartee bikka ati gartee irraa deemtan gartee ifiif bu'uu barbaaddee. Wanni amma yaada kana dubbatu jirtuu siimu anaa bikka isiin raftutti milmee qara qabne milmee summee tuttuqee waa'ee zakkoo keessaa masse. Geela ti Waan biraa feetulilmee miti. sufiitiin na tuqi feetulilmee dawaatiin na tuqi ani kaayoo tiyya inuma hangaan addunyaa irra jiru hangaan galmaan gahe Akkuma dheedhatti goromsa hin agarre. Hin irraanfadhu. Haisiin Zakkoo madaan waan geeleen tiyya tun baatuun laala jeeti malee mee akkam jeetiin ati gongorte heerumte dhalaan tun lachuutu akka tokkooti nuun jee namni nu mee maa irra dhaabbadheetiin zakkoo heeruma Asii beeka. Sasanii si beeka. Anaan Dhalaa dhaal. Waan ati baatu Mee si dhagee. baruudhaaf tana Dhagee haasaa. Wanni na baatun antani na baatun Mee aannan biroo geelan aannan jiitu biroo taate raaftee na Mee geelan jiitu maaliin irra- baa'uu kuyya na gartaan. Obsi mee geelan jiitu irra ilmaan obboleessaa saati sii kanaas irraanfatteetuma yoo nan zakkoon jaaladha jee lolti himoo jaaladhu geeleeti jetti moo ni lolti moo maal jetti geelan jiitu sifattanutti hin jira geeleeti jee siifi obboleessa keetu sifattanutti hin jira malee an zakkoo jaalalaa miti wanni takka. Namni nuti namni nu namni nu fattanu siif Isinii hima. fattanu jira. Namni nu fattanu karaa namni Finfinnoolee bani laal. aadamiitu hinaaffaan dhaabbate mush narraan hin baane hinaaffaan mush jaarsaan hinaaffaan narraan hin baane addunyaa guutuu jaarsaan hinaaffaan. Dhugaa keessa. San sarmaa'u iji Kana sammuu keessaa ati deqi. atummaa qomatee keessaa siif karaftutti akkasitti ati quban qabdu malee wanni irra tan haasoo jirtu quban qabdu malee ana bikkaa jiraaftu waa si godhee. Waan takka Amma waan ittiin jiru dhageessanii mee? Nuti bifa gartee hinaaffaatii fi jaarsa namaa wayirratti heerumnaa bira hin jirru. Jiru. Teenyaafuu Yaa nuti qabdi wanni. qabsoo irra jirra. Qabsoo teenyatti yoom galmaan geenyeeti, yoom diina keenya injifannee, yoom ijoolleen tiyyaa'u Baatee. harka kiyya deebitee Saa. nuti gammachuu ijoollee tiyyaatu waliin agarree. Tajoolleen Eh? dhuftee lubbuu Isuma keenyaa tanaa'u- fakararra jirti amma. Geelumatee tanaa'u Maatii dhaabbatee. geelumatee tanaa'u bikka itti garree amma akka jajjuutti deemaa jirti. Bikka tana makaana ittiin bultu argaan jirru jechuudha. Tana keessa amma isiin waa'ee jaalalaa waa'ee gartee Ifee guutti jira hinaaffaadha. guutti ifee gaatiin karaa Sanoo kun irraa qabdan jiraachuu nuti jira. jechuudha. Akka isii dhaaba. Isii bar guyyaa sana Akka gartee harree gartee badda isaa afaan duutee san hin ta'in isin jaa. Mee tanumaanuu ati waan gartee sirraa gartee gama kan eegamu himiif isin name. Na durallee ol beeytanii an sirra irraan badee isin name amma gareetti sana. Barnaan isii. Duraan isin tun nama amanamaadha. Nama gartee isin tun iccitii jabeeffatu jechaa turte jechuudha. Iccitiin gaaftasii tun deebitee dheengadda waan isin haasa'e waa'ee bikka gartee ilaalcha gartee dhiphoo takka deebitee jechuudha. Garuu madaan dheengadda mana jawaateetti jechuudha. Ikraamee miyyoon furmaateen si cafaytee Jaaruma akka ilmoo isaas namaa hin goone si gootee madaan sanuu sirraan qorre. Arrammoo waa'ee jaalala zakkoodhaan jaaladha. Ogguu jettee ati ilaalcha dhiphoo kanaa Bara jettee bisii jechuudha. meeqa Sirraa akka gartee illee hin dhibbi sadiinu. takka dhibbi takka yoo as dhaabbatee waa'ee heerumaa keessa mataa kiyya kana keessa nan jirtu ibiddina ibiddina keessaa balbaluu hin dhaabne akkam ibiddi san dhaamee jaalaltina keessa biqilti. Dhalammaa. Jiraan miire. Siin Dhalaa dhalaa jechuun tun isin amma maqaa dhalaa gartee faayidaa hin qabneetiin itti hin yaamina. Dhalaa jechuun ammoo warra gartee addunyaa bulchu jiru. Akkasuma, eh. Isin amma nama ilaalcha bareedaa nama gartee kaayyoo amala gaarii irra deemu yoo taatan jechuudha. Nama addunyaan beektu nama gartee silaa kaayyoo gartee kaayyoodhaa fi karoora isaa gartee fuula duratti. Addunyaalleen gartee irraa gammaddee gartee uummanni Oromooillee gartee irra uummanni kun bara waa dhalaa misaa gartee jedhanii gartee isin faarsan san ta'uu qabdan malee bifa gartee ilaalcha dhiphoodhaa fi waa'ee inaaffaa waa'ee gartee hin taane nu duubaa gartee eegee gartee karaa fiixaa achi deemu jirru hudduu nu harkaan deebinaa isin jaalladha. Taniin jiru tanaan miire. Taniin jiru jiru tanaan miire. Biraati ree. Waan takka tanaa jettee wooma takka yaadu geeleeti. Maal ba'achii bara gurbata karaa hin jiru geelee. Mooraa nu bira buute achi bira buute jechuudha. Harkuma galtee jaartii isaa nyaattee isa jaalattee jechuudha irratti. Taniin jiru tan. Harkaan Isii wanni shiita si jettuuf uffattee waan sani heerumti malee lamaan shiita si shakkii gartee amma uffattee isiin heerumti. zakkoodhaaf achitti heerumti. Yoo jettees yoo carraa isii godhee gartee ati isii heerumtees rakkoolee hin qabdu jechuudha beekti. Nama gartee dharraa dhiiraa qabu miti isiin tun. Nama gartee abbaattoodhaan tana nama isarra xiqqaa Ani beekuu shabaaba guddifadhu nama gartee isiidhaaf ta'u heerumti jechuudha. Ati immoo bifa dheengadda jettanitti jechuudha. Mufii keessa matuma keetu galchiteeti isiillee zannii gartee kara badduu tokkotti oofte Yaada jechuudha. kanaan bara guunan zakkoon heerumaa fakkeenyatti immoo dhugumsanii zakkoon heeruma jedhu an zakkuma kaayoon tiyya zakkuma barbaaduudha malee laalaa tiyya barbaaddu hin jiru jechuu bar laalaa tiyya taniin gubadde tan bakki tun na gubattee niin qeensi kun narraa guurame gidaara kana bar liifaan rigee tana irraanfadhe tumichi san akkamittiin irraanfadhe tumicha gubbaan hayaanni kiyya guutuun na dammarame. Ani amma Duuba amma warra bifa sanatti kamti sana amma bifa sanatti jechuudha. Nuti kun kaayoo waliin qabannee bikka sana dhufne. Waliin geenye bikka sana waa'een gartee sila ilmaan tiyyaa faceensa kiyya kun akkaataan mana kiyya itti galakkisee ani kun akka gartee marataa deemaa jiru kun sillaala isin jechuudha. Ati immoo qoosaa gooteeti waa'ee gartee jaalalaatii fi hinaaffaa takka keessatti Ani isinitti isinitti Anillee taphachuu gartee- jira isinitti hin taphachuu. namfachiisuudhaaf Angoofataan isin godhu jira malee karaa wanni gootee jechuudha. biyyaatti keessa nan jirtu wanni isin yaaddoon keessaa kochiisa. Wanni akkanaa tun ta milmee gara hin qabne nama jirtee deebitee laal sossoban mataan sossoban sobaan sobaan maal taatu jaa. Sossobaan madaan dhinsinee Malee jedha. sossobaan madaan dhinsinee jaa. Eelaa keessa irraa baasaa dawaatti godhanii ni Akkamiin fayyadu. amantaa? Ati